Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Amiin. Morma ishee irraa ifa guddaatu mul'ate. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nu tol sodaannu maarraafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nu tol sodaannu maarraafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Qabdaa harmee koo kasoominaa dhugaa Waaqni si filee dinneessaa si argaa. Mootiin si haawus miidhagina kan kee Tasaan jijjiirree laphee amantaa kee. Tasaan jijjiirree laphee amantaa kee. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nu tol sodaannu maarraafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. As doorsifamtu jechoota adda addaan Waaqni siif kennee jabinni kee addaa. Filattee rakkina dhugaa ba'oodhanii Gaachana siif ta'ee siin kenne gooftanii. Gaachana siif ta'ee siin kenne gooftanii. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nu tol sodaannu maarraafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Mootota hundumaan ati ni mo'atte amantaa dhugaadhaaf fooniin wareegamte. Hafuura qulqulluun waada kana argatte gonfoo bara baraa gooftaan badhaafamte. Gonfoo bara baraa gooftaan badhaafamte. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nu tol sodaannu maarraafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kaakuun kee addaa kanaaf si jaalannaa Arseema waamne abdiidhaan guutamnaa. Dhufnee mana kee fayyina argannaa Dhaloonni hundumtuu kanaaf si faarfannaa. Dhaloonni hundumtuu kanaaf si faarfannaa. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef. Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Fakkeenya taate ati ijoollee keef, Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Amiin. Morma ishee irraa ifa guddaatu mul'ate. Fakkeenya taate ati ijoollee keef, Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Fakkeenya taate ati ijoollee keef, Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Qabdaa harmee koo kasoomina dhugaa, Waaqni si filee dinneessaa si argaa. Mootiin si haawus miidhagina kan kee, tasaan jijjiirree laphee amantaa kee, tasaan jijjiirree laphee amantaa kee. Fakkeenya taate ati ijoollee keef, Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. As doorsifamtu jechoota adda addaan, Waaqni siif kennee jabinni kee addaa. Filattee rakkina dhugaa ba'uudhanii, gaachana siif ta'ee siin kenne gooftanii, gaachana siif ta'ee siin kenne gooftanii. Fakkeenya taate ati ijoollee keef, Arseema jennee waamannee maqaa kee. Nutoon sodaannu homaan raafamnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu, kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Mootota hundumaan ati ni mo'atte, amantaa dhugaadhaaf fooniin wareegamte. Hafuura Qulqulluun waadaa kana argatte, gonfoo bara baraa Gooftaan badhaafamte, gonfoo bara baraa Gooftaan badhaafamte. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee nutoon sodaannu marrafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Kaakuun kee addaa kanaaf si jaalannaa Arseema waamne abdiidhaan guutamnaa dhufnee mana kee fayyina argannaa dhaloonni hundumtuu kanaaf si faarfannaa dhaloonni hundumtuu kanaaf si faarfannaa. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee nutoon sodaannu marrafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu. Fakkeenya taatee ati ijoollee keef Arseema jennee waamannee maqaa kee nutoon sodaannu marrafamnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu kan nu gargaarte Arseemaatu qabnu.